Nagaan haa dursuu, kabajamtoota daawwattoota keenyaa, akkam jirtu? Dhaamsa mata duree kanarratti argitan dabarsuuf hin dhufe. Yeroon kun yeroo akka malee ulfaataati. Akkuma argaa jirtan haalli daddaffiidhaan jijjiiramaa jira. Haalli siyaasaa biyya keenyaa akka malee raafameera. Kana keessatti yeroo callisan miti waan ta'eef Facebook irratti homaa karaan qabu dubbachuudhaaf. Kanaafuu asirraan dubbadhaa. Please, waan kana share gochuudhaan nama hunda biraan gahaa. Kana sin kadhanna. Wanta jechuu barbaadu, qaamnan dhaamsa dabarsuufii barbaadu guddaan ilmaan Oromoo hidhattanii mootummaa kana keessa jirtan hundaaf. Keessattuu warri biyya keessaa, warri adda waraanaa hin jirre, warri magaalaa keessatti ramadamtanii jirtan, uummata keessatti ramadamtanii jirtan, yeroon kun yeroo itti seenaa tolfattanudha. Uummata keessan cinaa dhaabbachuudhaan, uummata tiksuudhaan, goolii hin barbaachifne uummata keessatti dhalachuu malu hambisuudhaan yeroo itti seenaa keessan tolfattanudha jechuudha. Kanaafuu bakka jirtanitti qaama isin ergateef ajajamuu, qaama isin ergateef amanamuu otoo hin taane, uummata keessa jirtanuuf yaadda'uu qabdanii, nageenya uummataatiif dhiphachuu qabdanii, keessumattuu lubbuu sabboontotaa tiksuudhaaf dirqamni guddaan gurmuu keessan irra jira. Yoo tolfattan, yoo itti gaafatama kana sirnaan bahattan, bor itti galateeffatamtu. Yoo dirqama arra seenaan isin dura qabde kana akka hin taanetti fayyadamuudhaan ergama warra abbaa irree qofa guutuudhaaf jecha tarkaanfii hin malle uummata irratti fudhattan, sabboontota irratti fudhattan, bor seenaa duratti gaafatamuuf jirtu jechuudha. Itti galateeffatamuufis itti gaafatamuufis seenaan hiree lama isin dura qabdeeti yeroo ammaa kana isin laalaa jirti jechuudha. Kanaafuu akka bor ittiin abaaramne, ittiin gaafatamne, ittiin yakkamne, har'a uummata dura uummata faana dhaabbachuudha qabdan jechuudha. Mootummaan kun badee balleessuudhaaf karaa jal'aa deemaa jira. Loliinsa deemaa jiru yookiin immoo qabsoo uummataa geggeeffamaa jiru karaa nagayaan xumuruu mannaa lolaan badee balleessinna jechuudhaan karaa jal'aa qabateeti jira. Waraanaan furmaata finna kan jedhuun deemaa jira. Kaleessas waraanni kun akka dhalatu wanni godhee furmaanni nagayaa cufamuu isaati. Obboleeyyan keenya hogganoonni qabsoo Oromoo karaa nagayaan sirna kana wajjiniin haasa'anii gaaffii uummata Oromoo deebisiisuudhaaf karaan deeman dhumarratti yakka ta'eeti mana hidhaa naqamanii jiranii. Amma immoo mana hidhaa keessattuu doorsifamaa jiran jechuudha. Akkuma dhagaartan hidhamtoonni keenya, obboleeyyan keenya Qaallittii fi bakka adda addaa jiran, yeroo hamaa, yeroo qilleensi akka malee bubbisaa jiru kana keessatti qaama hin beekneen haleellaan irratti yaalamaa ture. Guyyaa lamaan kana akkuma har'a dhaga'uu maltan qaamni hin beekamne mootummaadhuma kana, qaamuma gaafatamuma mootummaa kanaa ta'ee, qaama hin beekamne yeroo jennu warra mana hidhaa sana tiksuun ala bakka biraarraa nama hin beekamne uffata waraanaa uffatanii humnaan mooraa cabsanii seenuudhaaf bakka Jawaarfaa Baqqalanfaa jiran iyyaafachaa akka turan har'a dhageessaniittu, warri hin dhagahinis dhagahaa. Kuni balaa guddaadha jechuudha. Kun wanni yeroo kanatti obboleeyyan keenya mana hidhaa keessa jiran irratti ta'uu malu waan haalaan nama yaaddessaati. Yeroo itti Oromoon callisee ilaaluu miti kuni. Obboleeyyan keenya mana hidhaa jiran hidhaarraa baasuun dirqama eenyuyyuu caala dirqama saba Oromooti jechuudha. Oromoof jecha hidhaman jedhu kun malee qaama biraatiif miti. Oromoof qabsaa'aniif yakkamaa jedhamanii hidhaman. Har'a yeroo lubbuu isaanii irratti balaan amma kana gahu xiyyeeffatu yookiin irratti aggaamamu uummanni Oromoodhaa callisee ilaaluu hin qabu. Jagna gurguddaa waggaa dhibba meeqatti al tokko arganne mana hidhaa keessatti ilaaluu hin qabu. Yeroon kun qaamni tokko yeroo abbaan barbaade, warri aangoo irra jiru, nama balleessee baduudha yeroon kun jechuudha. Abiy Ahmed dirree waraanaan deemaa, waraana kana ofiifan hoogganaa, achitti wal agarraa yeroo jedhu waan baay'ee of keessaa qaba wanti kun. Waan ija shakkiidhaan laaluu qabnu baay'ee of keessaa qaba jechuudha. Dirqamni seera eeguudhaa biyya sana keessatti haleellaa abbaa barbaadan irratti gochuudhaaf, raawwachuudhaaf. Waan barbaadan yeroon itti gochuu danda'an yeroo kana jechuudha. Lubbuun nama kamiyyuu yeroo kanatti balaa hamaa keessa jira. Warri aangoo isaanii humnaan gadhiisuuf deeman kun immoo balleessinee bannaa yaada jedhu waan qabataaran fakkaata. Uummata wajjin ammas araaramuudhaaf fedhiin qabanu. Warri isaaniin lolaa jiru kunis lammiidhuma biyyaati. Akka waan faranjiin isaan lolaa jirutti naashinaalistummaa Afriikummaatiin fakkeessanii humna biyyaa, humna lammii biyyaa jijjiirama barbaadu kan addunyaan civil war jechaanii jirtu wal waraansa waliinii ta'uu sana haalaniiti akka waan faranjiin isaan waraanaa jiru tokkotti himachuudhaan qaama faallaa isaanii dhaabbate hunda ergamtuu alagaa, ergamtuu diinaa godhanii farrajaa jiran jechuudha. Kuni mallattoo badiisaati. Murni kun balleessee baduu akka barbaadaa jiru kanatti agarsiisa jechuudha. Odoo beekanii humna warra Tigraayis haa ta'u, humna waraana bilisummaa Oromoos haa ta'u, humni gurguddaan lolaa jiru jara kana. Kun obboleeyyan keenya ilmaan biyyaati. Siyaasaa irratti wal dhabame, siyaasaa irrattis araaramama. Kana otoo beekanuu ergamtuu faranjiitii ilaalcha jedhuun ummata burjaajessanii of faana hiriirsuudhaaf karaan deemaa jiran karaa dogoggoraa guddaa uummanni irratti harkatti diduu qaba jechuudha kana. Fedhiin adda bilisummaa Oromoo, fedhiin waraana bilisummaa Oromoo gaaffii uummata Oromoo deebisiisuudha. Gaaffii Oromoo deebisuu didani jarri kun. Kanaaf lolamaaru waan biraatii miti. Qabsoodhuma kaleessatti fufetu ammas deemaa jira jechuudha. Waan gaaffiin Oromoo didameef jecha. Kana uummanni Oromoodhaa ni beeka. Warri wallaale immoo beekuu qaba jechuudha kana. Kanaan ala qaamni alagaadhaa ergamuuf sirni keenya yookiin immoo humni waraana Oromoodhaas haa ta'u kan biraa alagaa biraa ergamuuf hin qabu. Gaaffii keenya wal gaafachaa jira. Nu hundinuu lammii biyyaati. Nu hundinuu mirga qabna biyya kana keessa siyaasaa geggeessuudhaaf karaa nagayaan geggeessuu dhorkamnaan, karaa nagayaan geggeessuun nama ajjechifnaan, karaa nagayaan geggeessuun nama hiisifnaan qawween furmaata tokkicha ta'e jechuudha. Kana beekan. Uummanni Oromoo kana beekuu qaba sirriitti. Kanaafuu jagnoota isaa tikfachuu qaba. Warra mana hidhaa jiranus, warra mana keessatti doorsifamaa jiranis tikfachuun dirqama uummata Oromooti. Bor anaa nyaatuu hin qabu. Bor erga wanti tokko ta'ee booda imimmaan naachaa walii buusuun gatii hin qabu. Gatii hin qabu. Diinummaan hamaan yeroo kana wal dagachuudha. Kanaafuu yaa Oromoo, please, ilmaan keessan qaqqaalii mana hidhaa jiranu mana hidhaatii baasuudhaaf warraaqaa, socho'aa, fincilaa, ciiftanii cal jettaniituma waan deemaa jiru hin laalinaa. Yoo arra sirroofnee arra jabaannee sochoonee waan kana ofirraa hin dhiibne bor keenya yeroo hundumaa gadi ilaalamuudha jechuudha carraan. Waan qabnu dhabuudha jechuudha ija keenya duratti. Kanaafuu please, warri dhageessan warra hin dhagahin dhageessisaa. Ilmaan Oromoo mana hidhaa jiranuuf birmadhaa. Amma raftanii hin bulinaa. Jarri kun maaliif adda waraanaa deemna jechaa jiran? Sirna isaanii eeggachuudhaaf, sirna isaanii tikfachuudhaaf. Sirni kun kufnaan nuti jireenyi keenya badeera, kanaafuu duunee ajjeefnaa jedhaniiti bobba'aa jiran jechuudha. Uummanni Oromoo yoo xiqqaate qabsaa'ota isaa mana hidhaa keessatti ajjeefamuudhaaf itti duulamaa jiru kana tikfachuu danda'uu qaba. Oolmaan keessan, bulmaanni keessan Qaallittii ta'uu qaba. Oromoon Qaallittii fi mana hidhaa Qilinxoo haa ta'u, bakka adda addaa haa ta'u, bakka hidhamtoonni Oromoo jiran hunda iyyaafadhaatii oolmaa keessaniif bulmaata keessan achi godhadhaa. Mana ciiftanii yeroo kana wanti isin eegdanu hin jiru. Warri siree ho'ituu irra ciise, warri aangoo barcuma aangoo ho'ituu irra taa'u ka'ee yerootti bosonatti deemaa jiru, lollee ajjeefnee yookiin duunee sirna keenya tikfanna yeroo jedhu kanatti nuti akka sabaatti mana ciifnee ilmaan keenya sabboontota jajjaboo, qabsaa'ota dhugaa, ilmaan haqaa mana hidhaa keessatti itti roorrifamaa jiru kana tikfachuu akkamitti dadhabna? Isaaniif jecha qorra keessaa dhaabbannu, isaaniif jecha aduu keessaa dhaabbannu, isaaniif jecha bokkaan hadhaanamnu. Maal qaba yeroo murtaa'e kana amma wanti kun bakka qabatutti nutis obboleeyyan keenya, ilmaan keenya mana hidhaa jiran wajjiniin jirra jennee gadi baanee balaa dhufu hunda waliin fudhachuu danda'uu qabna jechuudha. Eenyuuf jecha achi jirus numaa fi bar saba kanaaf waan biraa miti. Lubbuu isaanii baafachuu danda'u turani amma dura. Kan akka Jawaar Mahammad jireenya biyya ambaa dhiisee, lammummaa Ameerikaa dhiisee, tarsaasee waraqaa sana. Kan hadha Qaallittii keessa ciisaa jiruuf saba Oromootiif jecha. Kana dagachuu hin qabnu sekoondii tokkoof illee. Cubbuun nu qaba yoo kana daganne dhugaadhumatti. Kanaaf jennaa, yaa uummata Oromoo, wala dhageenyu. Warri na dhagaa jirtan, nama shanis taatan, 10s taatan, 25s taatan, please warra hin dhagahiniin waliin dubbadhaa, walitti himaa. Yeroon kun yeroo baay'ee murteessaadha. Warra biyya ambaa jirtan telefoonaan, biyya keessatti bilbilaatii waliin walitti himaa, uummata keessa biyya jiranitti himaa. Yeroon kun yeroo murteessaadha. Obboleeyyan keenya mana hidhaatii baasuu qabna waliin jedhaa. Gargaarsa isaan barbaachisu hunda godhaa fi uummatni keenya waan kana gochuu irratti waan rakkatan yoo jiraate jechuudha. Warra mana hidhaa jiru qofatu hin taane, manumattuyyuu warra rakkifamaa jiru jira, warra bebbeekamaa, warra qabsoo kana keessaa qooda gurguddaa qabu yookiin maatii qabsaa'otaatu jira kan itti roorrifamuu malu. Jara kanaafis tika kan gochuu qabu uummata Oromooti jechuudha. Ani nagaan bulee namni tokko ollaa kootii sababuma Oromoof dubbateef qofa kan ajjeefamu yookiin kan maatiin isaa hiraarfamu yoo ta'e, akkamittiin rafee bula jennee of haa gaafannu jechuudha. Ollummaa jechuun, biyyooma jechuun gaafa rakkoo akkanaa waliin dhaabbachuudha. Shiftaa miti, duriyyee miti, wanbadee miti bar, Oromoof qabsaa'eeti namni kun kan xiyyeeffannaa keessa galaa jiru. Hattuu miti, dubartii gudeedeetii miti. Sabummaadhaaf, Oromummaadhaaf qabsoo waan godheef jecha akka diinaatti ilaalamee bakka adda addaatti itti roorrifamaa jira. Roorroo kana warra itti roorrifamaa jiru irraa tiksuun dirqama uummata Oromooti. Yoo akkas taane malee tokkoomuu hin dandeenyu. Yoo akkas taane malee akka warra alagaa fagoodhaa laalluu kanatti nama hinaaffisuu hin dandeenyu. Mee warra Tigraay kana haa laallu. Cimina uummata Tigraayitu TPLFin jabaa ammana lafa sochoosu taasise malee mataa isaatti TPLF jabaa akkasii ta'eetii miti. Oromoonis aadaa kana qabna. Waan keenya jabeeffachuu, waan keenya tikfachuu kana aadaa bareedaa qabna jechuudha. Amma garuu yeroo ammaa kana waan lallaafaa jirru fakkaata. Dhumarra yeroo ga'ee jiru kanatti, xumurarra yeroo ga'ee jiru kanatti jilbinu laafuu hin qabnu. Yaa saba keenya, hajabaan balaa nurratti aggaamamee jiru, balaa qabsaa'ota keenya irratti aggaamamee jiru qolachuun dirqama keenya jechuudha. Waraana Bilisummaa Oromoo qofaaf kan dhiifamuu miti. Oromoon hundi yeroo kana Waraana Bilisummaa Oromoo ta'uu danda'uu qaba. Warri dhugaa kana beeknu hundi Waraana Bilisummaa Oromoo ta'uu danda'uu qabna. Dirqama kilaashii baachuun nurra hin jiru. Waan barbaachisuun wareegama kaffaluun yeroo kana jechuudha. Abiyyi Ahmad masaraa gadhiisee dirree waraanaan deema yeroo jedhu ergaa guddaa dabarsa kun. Oromoon inni mana jiru hoo eenyuuf loluu qabnaa jedhee ofii isaa tiksuuf, ofii isaa bilisa baasuudhaaf lolachuu danda'uu qaba jechuudha. Shimallis Abdiisaa qawwee keessan walawwaladhaatii Shanee fi juuntaa ittiin ajjeesaa yeroo jedhu, Oromoon ammoo qawwee isaa walawwalatee, yoo qawwee qabaate walawwalatee, waan qabuun bahee bilisummaa isaa falmachuudha kan qabu jechuudha. Bilisummaa kee falmadhu, namni biraa siin falmu. TPLF kaabarraa dhufee Oromoo bilisa hin baasu. TPLF saba ofii bilisa baaseera. Kana bira darbee immoo diinota koo bakka jarri jiranutti barbaadeen tarkaanfii irratti fudhadha jedhee deemaa jira. Oromoon qe'ee kee irratti bilisa of baasuu yoo hanqatte nama biraan komatin. Ammoo TPLF waggaa 27 kaleessa hariiroo maalii akka waliin qabnu beekna. Isa dhufee bilisa na baase jettee eegdas yoo ta'e dogoggora. Isa aangoorra jiru kana biltsiginnaa nafxenyaatu immoo bilisa na baasaa jira jettees yoo yaadde kunis dogoggora. Nama nabdatiin, ofii kee irratti hirkadhu. Qabda humna ijoollee jajjaboo Rabbiin eebbisee sii kenne, Waraana Bilisummaa Oromoo kan sodaa tokko hin qabne, kan lubbuu ofii gurguranii siif lolaa jiran qabda. Eebbifamaadhaati. Saba eebba qabudha. Otoo warri alagaa warra mootummaa aangoorra jiru kanaan dhala Oromoo godhanii yookiin immoo akka waan Oromoon aangoorra jirutti maqaa si baasuu barbaadanuuti, ilmaan kee haqaa immoo haa xiqqaattu haa guddatu gadi baatee mirga Oromoof hin lolaa jira jettee addunyaatti of agarsiifte jechuudha. Eebba guddaa qabda. Ilmaan kee kana tikfadhu, wajjin dhaabbadhu, wajjin falmadhu. Kana ta'uu baannaan hin kabajamnu. Hanga guddina keenyaa kana kabajamuun hin jiraatu jechuudha biyya sana keessatti. Kana walii dhaamna. Keessattuu dhaamsi koo guddaan hidhattoonni mootummaa poolisii federaalaa ta'uu danda'u. Poolisii Oromiyaa ta'uu danda'u, humna addaa Oromiyaa ta'uu danda'a, milishaa ganda keessa jirtu ta'uu dandeessa. Kun hundinuu yeroon kun yeroo dirqama biltsiginnaan gubbaadhaa isinii kennite raawwachuuf otoo dhidhiittattanuu dhumaatiin keessan mirkanaa'u otoo hin taane, yeroo itti ejjennoo keessan jijjiirtanii sabaa wajjin araaramtanii, sabboontota wajjin araaramtanii, sabboontota wajjin firoomtanii galata ooltanuufidha yeroon kun. Yeroon kun yeroo isin sabboontotaaf, maatii sabboontotaatiif galata ooluudhaan seenaa keessan xurataa qulqulleeffattanu, haaromfattanudha. Kanaan wanni guddaan isinii dhaamuu barbaadu jechuudha. Kana warri dhagahaa jirtan kun firoota hidhattoota wayii qabdan yoo ta'e, mootummaa keessa kan jiru hundaaf dhaamaa. Deebii saba kee wajjin dhaabbadhu jedhaani. Dubbiidhaa dhumatee, waa hundaa dhumatee, xurii keessan dhaabbatini keessaa obbaasi, dafii harka kee dhiqadhu. Saba wajjin dhaabbachuudhaan sabaaf galata ooliitii dafii seenaa kee tolfadhu. Warra bor abaaramu, warra bor yakkamu otoo hin taane, warra bor eebbifamuu fi warra bor galateeffatamu ta'i. Kana gochuuf immoo ammarraa qabii ejjennoo kee jijjiiri. Qawwee kee kan ittiin alagaan jabaa kee akkati ajjeeftu si ajaje sana, jabaa kee sana ittiin tiksuudhaan alagaa ofirraa dhahi kan jedhu wal gorsuu barbaachisa. Dhaamsi walii dabarsinu isa kana jechuudha. Yeroo murteessaa kanatti seenaa tolfachuunis salphaadha. Seenaa ofii balleessuunis salphaadha. Lachuu baay'ee dhiyaateera jechuudha. Seenaa kan kee balleessitee lamuu akka lafaan kaanetti dhaloota kee, maatii kee, ilmaan kee hunda miidhuu malta jechuudha waan yeroo kana gootuun. Yoo ergama diinaa fudhattee saba kee irratti garaa jabaatte, obboleeyyan kee sabboontota irratti garaa jabaatte, seenaa kee balleessiteetta jechuudha. Bor yakkamaadhaati. Yoo ammoo yeroo kanatti sammuu kee jijjiirrattee, ejjennoo kee sirreessitee uummata kee faana dhaabbatte, warra nama ajjeese jedhee si erge sana lakkiin ajjeesu jettee isa silaa ajjeefamu sana tiksitee dhaabbatte, seenaa kee haaromfattee jagna taateetta, goota taateetta jechuudha. Carraan lamaanuu harka kee jira. Isa badaa dhiisiiti isa gaarii filadhuun jedha. Dhaamsi koo kanuma. Warra hin dhaga'inii walii share godhaa. Galatoomaa.